Shamar kafuni hordoftoon abduu moobaayilaa abbii jaljirtan hundi keessanuu baga jiraattan baga deebiidhaan gara chaanala kiyyaa dhuftan warra jalqabaa dhuftan abduun jedhama abduu moobaayilaa abbii sabskraayibii godhaa maatii keenyatti dabalamaan isinii jedha waa'ee hidhamtoota keenya mana hidhaa jiran hayyoota keenya hooggantoota keenya kan mana hidhaa jiran jechuudha manguddoon abbootiin amantii namoonni beekamtii qaban namoonni uummanni abdatan hooggansa kiyya abbaa amantii kiyya jedhee kan uummanni biraa uummanni hawaasni keenya kuni abdatu jechuudha maaliif cal'isan waa'ee isaanii dubbachuu Ustaz Raayyaa Abbaa Maccaa kan yeroo hundayyuu ammoo dantaa saba isaa dursu jechuudha waa'ee hayyoota keenyaa kan mana hidhaa jiranii dubbateeti jira isa irratti hoo maaliif duulama wanni inni jedhe kun dhuguma waan irratti nama duulchisu akkasuma ammas waa'ee warra zammataa jiru waan kanarraa maal irraa abdii qabu maal irraa shakkii qabu warra zammataa jiru ka eega Dr. Abiyyi fakkeenya ta'uudhaan iddoo lolaa sanitti argamee Ribeerola ta'e bosona seerii jechuudha lola kana hoogganuu eegalee namoonni hedduu isarratti fakkeenya fudhatanii deemaati jiran injifannoo guddaallee argataa jiranii warri kun mee maal inni kaayoon isaanii warra kanarraa nuti maal barannaa biyya san keessatti akkuma isinuu beektan sirna sadiitu jira sirna sadii san keessaa yoo gartee fakkeenyaaf lolli amma deemamaa jiru kana juuntaan kan as dhufu taate bis nuti hin jiraannu kan jedhu murteessanii warra akkas jedhutu jira warra zammataa jiru keessaa jechuudha kanas mee isin dhageessisa haga dhumaatitti na waliin turan isin jira waa'ee warra zammataa jiru kanarratti jechuudha meeta booji'amtoota boodarratti deebina booji'amtoonni illee ni jiru booji'amtoonni illee akkuma gartee yeroo asirraa achi dhaqanii yeroo taammaanyi faa wadafiiti wada haalaa jedhanii akkasumatti wadafiiti wada haalaa jedhan achirraas ammoo maal jechaa jiran kan jedhu illee waliin ilaalla jalqabarratti mee waa'ee fakkeenyaaf warra zammatee kana anammoo warra zammatee kana yookiin ammoo qeequudhaaf waa'ee isaanii maal osoo hin ta'in nuti irraa maal barannaadha amma maal seetan biyya san keessa akkuma isinuu beektan sirna sadii kan jiru waggaa 27 jedhamu kanallee sirna sadiitu jira sirni sadii kuni warra gartee akka kaleessaatti deebuu qabnaa waggaa 100 dura bilisummaa jala turree waggaa 27 yookiin ammoo waggaa 30 TPLF dhufte kana gabroomne warra jedhee amanutu jira warra amma gartee fakkeenyaaf abiyyiin fakkaatu kuni zarii miti warra ilaalcha kana qabu hedduutu jira Oromoos ta'e Guraagees Amaaras hedduutu jira jechuudha warri kuni gaafa TPLF waggaa 27 kanallee yaduuroo gizee jedha taarikiin isaa siimaan yaduuroo gizee biyyi kun akkana turte yaduuroo gizee biyyi kun haymaarotiin biyya kana akkana ture yaduuroo gizee aadaan biyya kana akkana turedha wanni isaan namaa himan jechuudha warri sun amman tan ammoo haga tokko bilisummaa mul'atee jira bilisummaa tana nu harkaa baanaan jiraatu hin dandeenyu warra amma jechaa jiru kana jechuudha duraanis warri suni bilisummaa jala turre gaafa Minilik bilisummaa jala turre gaafa Hayila Sillaasee Minilikii fi Dargis bilisummaa jala turre TPLF turfe warra kana cabsinaan Dargii cabsinaan gabroomne warra jirudha warri lammata ammoo warra TPLF fi warra Tigraay kana fi warra Tigraay kana jaalatu tokko illee ni jira jechuudha waggaa 27 TPLF hin dhufin kana duras dargirraa haga Minilikitti gabrummaa jala turre amma bilisoomnee jirra sirni kun cabnaan gabrummatti deebinaa warra jirudha Oppodio fi TPLF irra guddaa jechuudha warra gartee Amaara Baadiin kanaa fi akkasuma warra Dabuubii fi warra Oppodioodha warra Tigraay kana jechuudha warra paartii kana deeggaru qofa warri waan kana jedhu warri sadaffaadha kaleellee gabrummaa jala turre arraallee waggaa 27 kanallee gabrummaa jala jirra sirrii miti sirni ammallee seeraan hin ijaaramne federaalizimiin seeraan hin ijaaramne ofii dhuf bulchuu hin taabne nama hiruun nama ajjeesuun hin dhaabanne mirgi namaa hin kabajamne olaantummaa paartii tokkootu jira bilisoomuu qabna kana caala kan jedhudha Oromoo faadha kana kan jedhu warra gartee federaalizimiin dhugaa ijaaramuu qaba warra gartee biyya isaa keessatti namni ofiin of bulchuu qabu ofiin of bulchuu qabna abbaa barbaanne ofii kennaa ofii filanneeti Itoophiyaa nama hunda fakkaattu ijaaramuu qabdi malee Itoophiyaan gartee saba tokko fakkaattu yookiin ammoo kan paartii tokko fakkaattu ijaaramuu hin qabdu warra jedha tureedha jechuudha amma sirna sadii san keessaa warri gartee akka kalee Minilikii fi Hayila Sillaasee jedhu kuni bilisummaa argateeti jira jechuudha amma garamiin karaa qaxxaamuraatiin Oromoon gartee akkas jechaa ture kan hin bilisoomna kalee fi arraallee bilisummaa jalan turre gabrummaa jala turre boru ammoo ni bilisoomna jedhee warri qabsaawaa ture TPLF yeroo aangoorraa buusutti kan TPLF caalu kan waggaa 100 duraa sun jechuudha karaa qaxxaamuraatiin osoo ilma abbaa gadaa maalidha jennee osoo nuti dhiichisnu Oromoon kun xiqqasho durii irra guddaa shanyummatti amana jechuun shanyummatti yeroo isin jedhu namni kun Oromoodha Oromoon miidhu waan jedhu waan akkasiitti amana jechuudha garuu warra Oromoo ofiin jedhu kana keessa hedduutu jira warri gartee sirna kana jaalatu jechuudha akkasii warri sun karaa sanii karaa qaxxaamuraatiin aangoo qabate jechuudha amma kan jiramu bilisoomnee jirraa Itoophiyaan ammaatu nu harkaa baanaan Itoophiyaa waan isaan jedhaniif maalinni sirna kanaan sirni kun nu harkaa baanaan Itoophiyaan tun teennaa miti nuun fakkaattuudha ilaalchaa jechuudha amma isaan fakkeenyaaf ቪዲዮ ዲቀሾታ ነው ቢያገይፋ ይሄን ጦርነት ማሸነፍ ብቻ ነው ያለን አማራጭ አሁን ከተሸነፈ ኢትዮጵያዊነት ብቻ አይደለም አፍሪካዊነት ይሸነፋል ዓለም ደግሞ ትዋረዳለች የ33 አመት ጎረምሶች ተሰብስበው የ3 አመት ልጅ ቅጥቅጥ አድርገው ሲገሉ ማለት ነው
አስፈላጊም ከሆነ ደግሞ አናነስም፣ ምንም ችግር የለውም። እንደው ባታ ከአምስት ጥይት አንድ ጥይት አላጣም። ወዶኑ ጅሩ ኢትዮጵያን እንዲገምቲ እኛ እያለን ኢትዮጵያ ትፈርሳለች ወይ? ኢትዮጵያ ለዘላለም ትኖራለች። ኢትዮጵያን በረበረ ፍንጅራቲ ወረፊት ወረኋላ ወረፊት ወረኋላ እናሸንፋለን። ወደፊት ትግሬ ወደፊት ጁንታ ምንጊዜም ጁንታ አያኦ ዛሬ ነው ድሌ አያኦ ማታ ነው ድሌ qeequudhaaf yookiin isaan akkasii ani sun taane nuti amma warra barachuudhaan Asteer Badhaanee tananii beektan jedheeti yaada kaa warra gartee Itoophiyaan Minilik warra jedhu kana abbaan Oromoodha jedhamti yoo gara zarummaa sajjitti deemnee akkuma Abiyyi jechuudha akkuma obboleettii Abiyyi jechuudha fakkaattota Abiyyi abbaan Oromoodha Badhaaneen tani kaamaarra hin jiru abbaan Oromoodha jedhamti haadhaan ammoo akkuma Abiyyi jechuudha Addis Ababeedha Addis Ababee ilaalchi isaanii hedduun isaanii akkana jechuudha duuba amma Asteer Badhaanee akkuma jette kana jechuudha Itoophiyaan carraan isin qabdu hinjifachuu qofa. Itoophiyaan carraan isin qabdu jechuun lola kana carraan qabamu hinjifatamuu qofa. Waa'ee araaraa, waa'ee gartee wal mari'atanii mariin siyaasaa hunda hirmaachisee maali kana miti amma. Lola kana Abiyyi hinjifatee juntaa balleessee kan biraa kan itti aanu Shanillee balleessee walumaa gala lolli kun hinjifatamuu qofa. Carraan suni kana ala yoolleen hin jiru beeki. Yoo sun hinjifatamuu baate hoolleen hin jiru. Carraan kana qofa. Yoo ammoo kan hinjifatamu taate Itoophiyummaa qofa miti Afrikummaallee ni hinjifatamaa addunyaan ammoo ilma daa'ima waggaa 3 goromsaa waggaa 33 tume jedhameeti awwaarradama jetteeti jirti kan waggaa 3 biqilaa amma biltsiginnaan biqilteedha bara namni sammuu qabu tanumarraa way hubataa jechuudha daa'ima waggaa 3 goromsaa waggaa 33 addunyaa Ameerikaa faa Awurooppaa faa baantii jechuudha kanaafuu carraan qabnu kana qofa jedhaniiti jiran wanni waa'ee jara kanaa isinii fide maal seeta waan tokko ati beeyte akka jara kanaatitti wanni kun kana sani jettee yoo deeggartellee omaara koon qabu beeyteeti waan san jaalatteeti jechuudha amma keenna hedduudha kan ilma abbaa gadaatii Oromootu itti jarja ijoollee maan biltsiginnaa deeggartuu amma hagam galeefoo jette waan gaafii keessa nama galchuudha osoo ati gaafatte sirna Abiyyi maal tetten ilma abbaa gadaati Itoophiyaa tana walqixxeessee nama hunda walqixxeessee bulchuufi Itoophiyaa dargini jaalattaa tetten akkamitti jaaladha siin jedha jechuudha hamma ijoollee maan biltsiginnaa deeggartuu osoo ati gaafatte nutummaanuu hoo warrummaan ammoo calliseetuma waa'ee juuntaas deemuutii fi waa'ee maalii himu hoo hagam beekaadha osoo amma fakkeenyaaf diyaaspoora ammaan biyya alaa kana jiru hiriirri haa bahamu yeroo jedhame Tigree walumaa galatti miiliyoona 6 jedhamtu biyya san keessatti parsantii hagam biyya san keessatti qabdu Oromoon ammoo gimmaasha biyya saniitii olii kan jedhame hagam irratti hirmaata Tiwutar irratti hirmaadhaa yeroo jedhame waa'ee qabsoo kana keessatti waa'ee gartee hayyoota Oromoo kan hidhaa jiranii irratti waa'ee ajjeefamuu Haacaaluu irratti waa'ee sirna kanaa irratti yeroo hirmaadhaa jedhame Oromoon hagam hirmaata kanarraa yeroo laalu anuuf nuti maal keessa jirra kan jedhu dhugaa rabbii gaafii keessa nama galchaa akka nuti ammallee fagoo jirru Oromoon dammaqee jedhama malee warruma baratee yookiin hayyootuma fuula dura jiru laalla malee akka hawaasaatti dammaqee yoo jenne Oromoon ammayyuu fagoo jira jechuudha. Kanaafuu nuufuu hagam nuu galeedha amma warroonummaa fakkeenyaaf amma nam tokko Abiyyi nafxanyaa Abiyyi maaloodha maalidha warrummaan jedhu kun illeen homata amma tokko jira amma nam tokko jira amma biltsiginnaan illee deeggaru wayyaanee kaleellee waan deeggaru waa'ee kalee siyaasaa beeka har'a maal keessa jiraa fi bor maal natti as deemutti jiraa hin beeku osoo fakkeenyaaf warri biraa gorsitoonni Abiyyi kan akka taammaanyi bayyanaa qoma dhawatee akkanatti jiru osoo warra akka Asteer Badhaanee ka hatta shanyummaadha yoo ka deemnu isaatti namni Abiyyi wal fakkaatu kan abbaan Oromoo kan haadhaan Amaara yoo gara shanyummaatti deemna waan kana ammoo shanyummatti fudhu ilaalcha abbaan Rabbiin itti mi'eesse hundinuu kan haadhaan abbaan Oromoo illee kasinni kun itti mi'aawu ni jira jechuudha duuba osoo kana beeyne kan deeggarulleen kan gartee ammoo Abiyyiin mormulleen silaa nama hin dhibamu maaliif ka mormullee dhibbatti akkuma isin jettu kun du'a morma kiyyaa malee sirni kun natti isin deebi'u ebalu akkasii ilma abbaa gadaa afaan Oromoo dubbata areeda akkasitti murataa inni yeroo haasa'u akkanaatti jimmatti dhalate bashaasha dhalate kanaa miti dubbiin sirni kun natti sirna amma kan wanni isaan amma Itoophiyaan ashannafamtu jedhaniif maalinni beeki maqaadhaan dhaani akka keen amma nuti sirna nafxanyaa jennaami sirna federaalizimii jedhan isaan uffatti Itoophiyaawinnatiin ashannafamu jedhan Itoophiyaawinnatii wanni jedhamu kun maal Itoophiyaa afaan takka tan aadaa tokko tan amantii tokko isa jedhamu san jechuudha kanaafuu wanni kun nuuf gallaaniin akkuma warra kanaati jibbinus jibbaa irratti jechuun mormuu irratti xiyyeeffatu hatta warra biyya keessaa kan gartee rasaasni mataa jiru dhiisi kanummaan diyaaspoora maan biyya alaatu walamzalami anna ajaa'ibsa namni wayyaane uumaa fedhellee yoo ta'e wayyaane nama jedhuu fi gartee biltsiginnaallee deeggar wayyaane kaleellee dhugaa dubbachuuf wayyaaneen suni qaroodha akkuma gas deebitee akkuma kaleessaa san taati namni jedhu abjuudha
maaliif akka kuftee uf beeyti ana akka kiyyatti akkas jedheetiin amana kana jechuun wayyaanee deeggaruuti oromoon qabsoo isaa fakkeenyaaf gara lolaatiinis waboo qaba garuu karaa nagayaatiin hayyoota isaa kan mana hidhaa jiran ammoo baafachuun qabsoo karaa nagayaatiin mootummaa kanatti dhiibbaa godhuun sirna kana ofirraa hubateetuma mataa isaa keessattuu sirni kun kana beekuun waan guddoodha jechuudha. Warri gartee abjuu keessa jiru waa'ee wayyaanee waggaa 27 namaaf immoo wayyaanee tos deebuu deema. Bilchiginna tanallee hin fedhu ana immoo wayyaanee tos deebuu deemti. Maal mee namni kun amma maal akka inni ta'uu deemu namaaf hin galu beeki. Kanaafuu wanni akkanaa kun jechuudha osoo nuuf galee warra kanarraa fakkeenya fudhannee kan deeggarus kan mormullee akka intala kanaatti osoo isa nuuf bahe waan baay'ee tokko bareedaadha jechuudha. Warri kunis wanni akkanatti kan Ameerikaa jiru Ameerikaa dhufee kan biyya keessallee haala kanatti hirmaataa jiruu fi bilisummaan hawwaa turre nuu dhufnee bilisummaa tana irratti xichinee jabeeffachuu qabnaadha. Bara amma bilisoomnee atami bilisummaa hagamta akka feeta fakkeenyaaf Oromoo waggaa 3 dura Abiyyiin haala kan bilisoomne ture ilmi abbaa gadaa akkas ta'e jedhee Oromoon hagamta akka gammadaa ture. Warri kunillee amma haala yeroo sa'aati gaaf sanatti keessa jirtu bar gaaf san gaafa warri kun gartee Abiyyi ayisiisnu Abiyyi askreem nu jedhee Oromoon akkasii duratti bahaa turemi har'aan isaan akkas keessa jiran bilisummaa isaaniitiif iyyaa jiran jechuudha. Keessattuu bilisummaan karaa qaxxaamuraatiin namaa dhufte ilma biraa keessaan kan isaan illeen Oromoodha jedhanii kan Oromoo illeen gartee Oromoodha jettuun qaxxaamuraan dhufe isaan keessa ol bahe Oromoo keessaa bahee deemee isaan keessa ol bahe jechuudha. Kanaafuu akkasitti osoo beeknee nu dhibu hayyoota kennallee guyyaa takka silaa achiin bulan dhiibbaa irratti goona. Fakkeenyaaf Ustaaz Raayyaa Abbaa Maleessa jechuudha waa'ee hayyoota Oromoo irratti wanni hayyootaa kun waa'ee ganda tokko yookiin waa'ee paartii tokkooti miti dhimma hawaasa Oromooti jedhe. Asirratti amma nama qe'ee qufaan arge. Mee ati amma yoo bilchiginnaa taate anam warra isa qe'ee kana naa jaabsiisan warra Ustaaz Raayyaa Abbaa Maleessa maaliif dubbata yeroo kana keessatti maalidha wantoota mee amma yoo bilchiginnaa deeggarte Joohar hidhaadhaa bahuun nagaa biyya saniiti moo nagaa biyya saniiti miti nagaa biyyiiti moo nagaa biyyiiti miti abiyyi tarii hawaasa amma lafa jiru kana amma sara mootummaa keessa yoo baqachuu barbaadee xiyyaara na bira jira deemee achirraan baqadha anumaan ta'uudha hawaasni immoo akka barbaadee wal haa nyaatuudha tarii bar gaafa lola kana hinjifatan warri bilchiginnaa kun awwaan tokko gaafa lola kana hinjifatan amma barra shanan Booranatti Wallaggatti maalitti akkas ta'an jettaniimi gaafa lola kana hinjifatanii abbaa barbaadan ajjeesanii rabbii Itoophiyaatti dubbate sin jechuu ta'an abbaa barbaadan rashananii rabbii Itoophiyaatti dubbate nama rabbi ajjeese kaati itti dubbachuu dandeessa rabbitu fudhate guyyaa isaa gahee jedhama akkas ta'uu teemsa yoo lola kana hinjifatan yoo ammoo hinjifatamanoo hayyoota kana galaafachuu danda'an jibbaa akka Oromoo hin ijaaramne qaban irraa hayyoota kana galaafachuu danda'an kan jedhuudhaaf jechuudha. Kanaafuu Oromoon sagalee ta'uu fi bartii Oromoo irratti illee hirmaataa hin jirru wannan waa'ee kanaaf ideef yoo sirna kana hagam maal akka inni ta'e nuuf galee jiraadhaan. Kanaafuu akkuma Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kanatti warroonni dhageettii qaban warri gartee kaleessa congratulation Abiyyiin jechaa ture. Bara amma warri amma callise kun dhugaa isinitti hin fakkaatin warra gartee kaleessa gaafa dura lola kana baga 7 fixan jedheetiin abbootimmaan amantii sheekotiin fakkeenyaaf jechaa turantu amma callisan dubbiin harkaa itti burjaajiin seenaa yoo jarisu as dhufteedha amma filannoo irratti ilaalataa jiran jechuudha. Filannoo ilaalachuu osoo hin taane yeroo hamtuu kana keessaadha hawaasa kana hoogganta hawaasa kanaaf dura buute dhuguma abbaa amantii dhugaa san taata yoo taate ammuma akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kana hayyoota kanaaf dubbachuudha sagalee ta'uufiidha. Namni dhiibbaa abbootii amantii jechuun abbootii gadaa jechuun qeesiin sheeyni yoo dubbate dhiibbaa guddaadha godhuu danda'a. Hawaasa kana keessatti hamilee uumuudha danda'a. Nuu dubbatanii jiran hayyoonni keenya nuu dubbatanii jiran namni sooshaal miidiyaa irratti dhageettii qabu namni hedduun isa kan isa hordofu hogguu dubbate hawaasni illee kana jechuudha kan hayyoota irraa hooggantoota isaa irraa kan eeggatu jechuudha. Kanaafuu yookiin ammoo akkuma Geetaachoo Raddaa jedhe hisaaba inni waraarra daalleen warri irraa afaan cufattanii gaafa ammoo lolli kun injifatame baga lola kana xumurtan congratulation Abiyyiin jechuudhaa fi har'a ammoo afaan qabatanii taa'uu jiran karaa filannoo lama yoo wayyaanee as deebite illee beekuun callisa dhugaa isinitti hin fakkaatin warri abbootiin amantii illee warri siyaasan seenu maali jechaa gaafa duraa jechaa turan suni filannoo amaaraa ciiratti ilaalataa jiran gaafa Abiyyi gaafa filannoo jedheetiin kophaa isaa moo'isan baga hinjifattee bara bulchiinsa gaarii jedhaniin gaafa gartee lola kana gaafa jalqaba Waaqalee seenaa ammoo 7 baga xumurtan lola kana jechaa turan har'an tan ammoo afaan qabatan garamiidha amma dubbiin garamii as deemaa jirti jedhu sun akkamii waan jedhu irratti ilaalataa jiran jechuudha. Kanaafuu nuti akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kana hooggansi keenya amma booda abbootii amantii jechuun nama haqaa jechuun kan hawaasa waa ilaalcha hawaasa keessa jiru dubbatudha waan boru biyya san miidhu kan amma dubbatu kan akka Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa kana barbaannaa jechuudha. Jedhanii fakkeenyaaf yeroo takka amma keessattuu warroonni maqaa amantii tiin socho'an sheekotiin kennan jechuudha. Yoo waan ofii callisuu barbaadan san callisanii an dhimma siyaasaa keessan seenuudha. Yeroo ammoo garri isaan fedhan san dhufan meeqa agarre kan congratulation jechaa ture fakkeenyaaf Dr. Abiyyiin baga hinjifatte kan jechaa ture akka waan paartiin mormituu waliin dorgomee hinjifatte baga hinjifatte inni kan 7 lola kana baga fixxe gaafa inni Maqalee seene kan jechaa ture amma callisee amma afaan qabate gaafa inni xumure lola kana baga nagaan xumurtan jedhanii beeki as baanii kan amma hidhamtoota siyaasaallee waan isaaniin dubbanne kana jechuudha. Hisaab inni waraarra daalleen fuula duraaf osoo Abiyyi hinjifatee maal akkasin jechuu deemtan nuuf galeeti jira. Kanaafuu hisaab inni waraarraa daalleen
wal agarree jira wal taazabnee jira jechuudha warri jallisan. Kanaafuu dhimmi hayyoota kennaa dhimma nama hundaati keessattuu warri beekumtii qaban dhageettii qaban manguddoon biyya abbootiin amantii sheekotiin qeessotiin abbootiin gadaa ajandaan kennaa hidhamtoota siyaasaa. Wanni amma deemamaa jiru Oromoodhaaf keessattuu akkuma intaleereefu jettee Oromoon homa lama yookiin baduudhaaf bineensi as deemaa jiru kan yuusaa jiru bira gahaa jira yookiin ammoo bineensi kun badeeti bineensi Oromoodhaa du'a achi booda ammoo Oromoon kanneen akkasii dheengadda akkasii kanaa miti akka itti dhuftetti ni ijaaramaa jechuudha garuu hayyoota isaa jabeeffatu qaba Oromoon. Inni biraa waa'ee boojamtootaati warra boojamtoota kana yoo isin laaltan fakkeenyaaf taammanyi faa yeroo achitti dhaqanis wada haalaa wada fiit yeroo isaan jiran akkasumatti wada haalaa wada fiit jedhan yeroo achi dhaqellee mucaan kun ifaa keessattuu Oromoodha mucaan kun afaan Oromoolee keessa dubbataa kan jechisiisaa jiru kun jechuudha. Hamilee magaafa taammanyi bayyanaa wada haalaa wada fiitan Ameerikaa irraa dhufee akkana isin jajjabeessuu dhufe inni jedhu sanillee akkasumatti Ameerikaa irraa dhufu jechuudha akka birqii tokkotti akka waan addaa tokkotti jechuudha. Gaafa achirraa as jedhamullee juuntaa wada fiitii fi akkasuma Tigree wada fiitii yeroo jedhamullee hamilee magaafa achi deemuuti. Ilmaan miskiinaa kun akkam seetan yeroo asirraa achi oofanis mallaqa xiqqoodhaan sobanii ababbalaniiti haala kanaan achi oofan. Yeroo ammoo achitti booji'amellee kanuma jechuudha. Inumaayyuu warra achi jiru samtuu irra hamilee qaban fakkaatan. Mee ijoollee booji'ame kan ilaala fuulli isaanii hamilee qaban jechuun gammachuu qaban maal akka ta'e naaf hin galuun. Tarii kan lubbuu keenya rabbiin du'arraa hambisee asiin nu eege jechuudha natti fakkaata waan keessa dabran sawwaa yaadatanii fi gammachuu qaba jechuudha fuulli isaanii. Haganuma warra malolli haganuma warri kaleessa Abiyyi bira dhaqeetiin akkasitti Abiyyi bakka jabeessee maalii haayizoo jabaadhaan akka isin waliin jira jedhuun sunis gaafa achii booji'ame akkanuma jechuudha akka biraa tokko illee nu hin jiru. Inumaa gaafa Abiyyi akkasii jiru jechuun jiruun sanirraa tarii gaafa kana irra gammada jedheetii yaadan akkuma warra kanaatitti jechuudha. Kanaafuu kana waan addaatitti ilaalina amma nam tokko Abiyyi dirree lolaatti argame akkas baloo akkas ta'ee miti amma dubbiin. Kanuma gabaabumatti waan kanarraa hubattan nama booji'amtoonni kunneen kaleessa jechuudha kan gallakkifame warra haaraa amma booji'ameedha. Kanaafuu lolli kuni ammantanallee burjaajii lubbuu namaa qisaasaatuma kan deemamaa jiru. Ana Abduu Moobaayil Abdiraay hanga qophii biraatii waliin deebinutti nagayaan naa tura.